Jechuudha. Isa kan yeroon fi nuti ulaa dhadhoonnee, yaani Abdii ni beektan jedhee yaada. Abdii illee nu waliin jira jechuudha. Abbaa chanaala Yaayaa Hobbee jechuudha. Gaaddiseen isaanii waliin turte wal beenaanii isaan jechuudha. Irratti dabalee jalqaba isaa wajjin ninis akka nam takkaatti, akka wartee manguddootitti rakkoo isaan jidduu jiru qofa laalaa jeetti isas furannee gaaddisa irratti dabalee ulaa dhadhee jechuudha. Inni ni beekaa, yeruma sanii bilbila gaaddisee irraa fuudhee eenyu sirra dawala jeenii qabee akkasuma ulaa dhadhaamtu yeroo dhagahu jechuudha. Akka nuti maaliif deemnu baree fe'eetti abbaa manaatiin akka biraatitti wal lola qabnaa. Asitti yaa'ii godhanii maal jedhanii akkasitti yaa'anii nu jala deemanii maal maal jee abbaa manaa jechuudha, akkasuma mootummaa bal'ate. Siigalee sababa saniiti kan qabamuu dandeenye. Ammoo obboleeyyan kiyya immoo nagamaan ba'an. An sababa gartee naa viidiyoo waraabuu jiru, bilbila dhaabanii yeroo fatashan viidiyoo hedduu jira ta'e. Mucaan asuma asnaa bira maamaa jechuudha, mana fincaaniitti. Tun ammoo ulaa alaati. Alaan cufanii jechuudha. Mana hanqaa kana keessatti yoo gartee bakki hawwanni irra ciisan kan jirre akkanatti jechuudha. Guyyaa 2 guutuu kun iji tiyya akka isin argitan kana jirtu jechuudha. Takka ishiliim jenne guyyaa 2. San jechuu barbaada isin tu'aa godha. Inshallah barakaatu. Hordoftoota, daawwattoota, akkam jirtan? Nagaa fayyaa qabdanii? Bakkuma jirtanitti nageenya keenya isin bira haa ga'u isin jecha. Egaa haadhaan akkuma argitan jechuudha. Bakki inni argamu kun eessa yoo jettan, qismii keessatti argama jechuudha. Mana hidhaati. Isinii galee, mana hidhaati kun akkuma argitan mana hanqa kana keessatti jechuudha. Asiin hanga kana gartee mana hanqa dhaabbii nam takkaa kana kophaa asitti jechuudha. Guyyaa 2f hidhamee as jira. Inshallah hordoftoota, daawwattoota kiyyaa, yaani hidhaan qoraasuma dhiiraati waan ta'eef rakkoota kan qabu inshallah yaani hin bahaa. Hundaafuu du'aa naaf godhaa san jechuu barbaada. Warri gartee na eeguu jirtan, maal dhageessan jettanii warri na eeguu jirtan, sababa maaliitiif hidhamte jechuun keessan oolamu. Egaa kun akkuma argitan jechuudha. Keessatti guyyaa 2 jechuudha. Mana hafatata kan qabne yaani ulfaa bakka deengoo jechuudha. Kunoo hanga kana jechuudha. Asiinis lafa agartee kunoo balaaxaa hanga kanaa as keessatti jechuudha. Hidhamnee kophaa tiyya guyyaa 2f hidhamee taa'u jira. Sababni sababa maaliitiif jettan, sababa badii takka malee obboleessa keenya akkuma viidiyoo gadhiisaa ture, obboleessa keenya Raajuu jechuudha. Halkan sa'a 8tti nama hedduudhaa wajjin sa'aatii 7f nusa kanatti yaanii aanee deene, mana isaanii nama beeku wajjin deene. Achirraa kan ka'e jechuudha. Hoggaanii fi nuti nama isaan beeku fudhannee ulaa itti dhadhoonnu cal jedhaniituma akka nama hin dhaga'initti jechuudha, abbaa manaatti irra dawwalan jechuu bilbila. Abbaa yaanii abbaa manaa imaaraa jechuu irra dawwalanii isaan hunda quban qabnu isinii galee akkanatti hattuutu mana kee cabsuu jira bakka yaanii akkana akkana yaaniiti abbaa manaa irra dawwalan. Akkasuma abbaan manaa mootummaa ballaqee jechuudha. Qismii ballaqanii qismiin achumaanii nuti isaanumaa nu duubaan marsaniituma gartee nu dhufu arginee saahiboota kiyyaa nama 7 mukaan yaan isaan walii waliin jiru. Warri gartee yaanii isaan warri halkan takka wajji bullee bahanis yaanii jiranii, isaan keessaa warri kun ammoo warra gartee yaanii akkanuma biyya jira. Wallahi akkuma argitan jechuudha. Wanta tokko asirratti argadheeti viidiyoo sagalee hedduu qabeetiin haasa'uu jira. Yaanii jechuun dhooqaadha waan ta'eef, fakkeenya viidiyoo waraabuun dhooqaadha. Nama baasiinis qofaan qabanaan namni gartee yaanii yakkamtoonni hedduu jira warri gartee keessatti hidhamanii. Ani garuu badii takka malee uummanni isinii galee jechuun kun rakkoon qabu. Sababa gartee nuti sammuu ta'anii abbaa manaa imaarraa yookaan fi mootummaa irra dabaluu dhufanii nu fuudhanii ismi nu geessanii sammuu waa hundaa'uu itti himnee hanga danda'amu jechuudha. Warri waraqaa qaban waraqaa hoggasuma jechuudha. Damaadhaan ba'anii turanii yeroo san keessatti ani viidiyoo akkanatti viidiyoo waraabaa deemuu jira jechuudha. Viidiyoo waraabaa deemuu jira. Akka dhufanii jalqabaa na qabanii tumaan bilbila yaanii kiyya kaaniin viidiyoo itti waraabuu jiru narraa fuudhan. Dhugaa fuudhan, maal godhu jirta, viidiyoo yaanii maaliif waraabdaa, sababa gartee maal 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 yaaniiti sababa hedduu akka dhiyeeffatanii sanarraa kan ka'e jechuudha. Ati. Biyya teenya yaanii ballaquu jirtaa bakka maal maal yaanii shakkii hedduu takka keessa na galchaniiti hedduu hedduu wallaahi yaanii nallee jechuun bakka akka biraatitti na sodaachisanii turanii. Asumaanuu saahiboottan kiyya hedduu takka naaf haa galatoomanii hanga ilaa ammatti warra gartee yaanii na waliin jiru jira, na wajjin dhaabbatu jira, na wajjin dhaabbatu jiru jira. Isaan kun haga akkasii ba'aniitiin bilbila kiyya keessa deemanii viidiyoo takka takka yeroo argan sababa maaliitiif waraabni maal maal jedhanii uummanni kun dafee waan hubatu biyya tana keessa biyyi tun biyya gartee yaanii mootummaa hin qabne akkasuma yeroo hedduu jechuudha lolorra jirtu namni beeka sababa kanarraa kan ka'e jechuudha. Akka biraatti fudhatanii shakkii san keessa na galchaniitiin waa gartee yaanii ijoolleen tuunis baate ani mana gartee yaanii amma qismii kanaa warri beeytan asin jechuudha warri gartee sanaa keessa jiranii beekan qismii Bagdaad shaara yaanii shaara Omaanii ol jechuun akka gama bitatti argamti qismii Bagdaad ni beekan jiitii yaada hundi isaanii namni beekan hin jiru achi jechuudha bidirooma raqama 7ffaa keessa jira jechuudha. Achi gartee saahibboottan kiyyaa hedduu hedduu takka asumaanuu isaan galateeffachuu barbaada. Namni galata namaa hin beekne galata Rabbiitis hin beeku jedhanii na jalaa nafne jechuun kan maatiitti. Kara gartee mootummaatiin warri gartee kara komuniitiitiin jechuun namoota hedduu takkaatu baqa. Bakka meeqa waraqaa deemanii waan kana isaan silaa akka biraatti fudhatan shakkii biraa keessa galanii qixa gartee silaa akkuma gabaatitti waan biraa keessa seenee ta'ee sanirraa kan ka'e jechuun. Obboleeyyan kiyya asumaanuu Abdurahmaanii fi akkasuma yaani Mustafaa Abdallaa akkasuma hundi keessanuu Abdijii hedduu hedduu asumaanuu galatoomaa jechuu barbaada. Isaan kun warra gartee yaani walumaa galatti yaani nama hedduudha isaan keessaa immoo warri na wajjin kan guyyaa cinqamee akka malee karaa gartee mootummaatiin waraqaanas bakka bakkatti naa oofanii Waan kana fashala godhanii gartee mi'aanii akka isaan yaadan sanirraa akka biraatitti jiranii amma inshaallah qaaxaloo jechuun yaanii kalaas yoo kam xiqqaate sa'aatii waa xiqqoo boodanii hin ba'a jechuun akka amma yaanitti alhamdulillah gin ammoo sababaa gartee nuti waan biraatiif miti waa hundaafuu immoo sammuun isaan illee ibsineetiif jira sababni itti na qabuu danda'an Viidiyoo maa waraabdaa? Viidiyoo maa waraabdaa? Yaani maaltu as jira ati baqa akka waan uummanni kun naayii baqa isaan gad yaani wanta yaani yaaduu isaanii akka waan an viidiyoo waraabee bikka biraatitti yaani amma isaan uummata Israa'eliif naamni kanaa waldhaa jiran isaaniif faa waan ergu itti fakkaate isin galee bas akka waan namni keenya Itoophiyaan tuni Ummata ala jiru wajjin hidhata qabu akkasuma fudhataniiti waan biraa faa yaadan. Akka nama shororkeessaa tokkotti yaadanii wanni akkana kanaa tuni hedduu fokkotaadha. Carraa yaanii waan akkanaa yeroo kamuu eeggadhaan isin jechuu barbaada. Asumaan dhabde isiniif haa ta'u. Asumaan nu obboleeyyan kiyya hedduu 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 asumaan gulmaffachuu barbaada. Galatoomaa isinin jaa warri gartee na waliin cinqamtanii halkanii guyyaa jechuudha. Ciisa dhabdanii hirriiba dhiistanii waraqaa tiyya bikkaa bikkaatti yaa'anii bakka meeqa naa dabarsitanii waan kana irraa murtan asumaanuu galatoomaan isiniin ja'a hordoftoota daawwattoota kiyya ammoo dhimma obboleessa keenya raajuu insha Allah asiinis waa hundaa'uu haala gartee jiru hunda isaanis gama gartee yaa'anii asumaanuu sababa ta'ee beeksisanii jiranii waa hundaa'uu jechuudha akkana kana obboleessa keenya akkanatti qabaniiti ulaa nuti akka nama takkaatitti nama gartee wal beenuu jira mana kana Nuti Oromoodhaa wal beenaani akkana kanaa nama gartee obboleessa keenya akkana cunqursu jiranii hidhanii maal maal badii takka malee jaaniini waa hundaa'u jechuudha. Waraqaa waa hundaa'u ragaadhaa wajjin viidiyoolee itti agarsiisanii sanillee jechuun xumuranii gara mootummaatiin isaaran tana booda waraqaa hayyamaatilee nuuf kennan jechuudha. Asumaanuu kun sababa ta'eeti furmaata ta'uu danda'a inshaallah. Ammoo hidhamiinsa biyya rakkoon qabu waan kana sababa kanaati sababni nuti hidhamuu dandeenye sababa viidiyoo waraabuuti jechuudha. San jechuu barbaada. Wanta kan akka khayrumaa fi akka tasaa ta'etu osoo itti yaadii waan akkanaa kana osoo ni yaadini akka biraatitti wannumaan xiqqoon takka bakka biraa inni ta'e kaatee alhamdulillah garuu rabbiin irraa guutuun isin jaalatu daawwattoota warri gartee ni eegu jirtan. Warri gartee maal jirtan jettan wallahi yaani inshallah kun jechuun ammaan tana hidhamuun sababni nuti hidhamee akka kanaa isaanis waan yeroo san hin beekaniif gin ammoo haa kana hunda godhe silaaran bakka biraa naqee kee jechuudha. Fiyaa dibbee gaaddisaa baanas jechuudha. Isa kan yeroo fi nuti ulaa dhadhoonnee yaani abdii ni beektan jedhee yaada abdii illee nu waliin jira jechuudha. Abbaa chanaala yaa hobbee jechuudha. Gaaddiseen isaanii waliin turte ol beenaanii isaan jechuudha. Irra dabalee jalqaba isaa wajjin ninis akka nam takkaatti, akka gartee manguddootitti an rakkoo isaan jidduu jiru qofa laalaa jeetti isas fudhannee gaaddisa irra dabalee ulaa dhadhee jechuudha. Inni ni beekaa, yeruma sanii bilbila gaaddiseetti irraa fuudhee eenyu irra dabala jeenii qabee akkasuma ulaa dhadhaamtu yeroo dhagahu jechuudha. Akka nuti maaliif deemnu baree feeti abbaa manaatiin akka biraatitti wal lola qabnaa. Asitti yaa'ii godhanii maal jedhanii akkasitti yaa'anii nu jala deemanii maal maal jee abbaan manaa jechuudha akkasuma mootummaa bal'ate. Siigalee sababa saniiti kan qabamuu dandeenye. Ammoo obboleeyyan kiyya immoo nagamaan ba'an. An sababa gartee naa viidiyoo waraabuu jiru bilbila dhaabanii yeroo fatashan viidiyoo hedduu jira agarsiisan dura waraabuu tures. San hunda viidiyoolee keessaa inni ture silaa jechuun yaa'anii keessaa haqanii waan akkana kana jennaan jechuun na amanuu didanii waa hedduu tokko keessa nu galchanii irraan. Sanirraa kan ka'e wanni jechuu barbaadu, alhamdulillah, narraa xumuramee jira. Asumaanuu wanni isinirraa tureef rakkoo kanaan namoota isin jechuu barbaadu, daawwattoota kiyya, isinis inshallah du'aa malee nu bira dhaabadhaa. Obboleessa keenya immoo tana booda furmaanni itti argamee jira jechuudha. Osoo hin asirraa hin baane, asirraa baane taanaan mootummaadhaan kanaas mootummaa waan hunda beeksisnee jira. Isas akka qabamu gartee akka gartee mootummaaf dhiyaatu yoo kan dhiyaanne ta'e, daqiiqaa takka keessatti gartee osoo inni daqiiqaa takka hin dhaabbanne isaan guutuu abbuma manaatii wajjinu akka gartee yaanii dabbaraman. Asumaanuu sababa gartee hidhamuu kiyyaatiin waan kanas goonee jira, nuuf milkaa'ee alhamdulillah. San jechuudha waa ta'uu kana sirraa qabbee inshaallah obboleeyyan kiyyaa wajjin. Kuni mudannoon rakkoon qabu dhiira waa hedduu takkaa mudata. Sanii wajjin mee waan gartee irra geenyu viidiyoo waraabnee waa hundaa'uu ragaadhaan kan isinitti agarsiisun ta'a. Inshaallah du'aa inaaf godhaa asin jira jechuudha. Ammaan tana arras baasinaan jedhanii haadha guyyaa sabtiidhaa jechuudha. Isaan kan nu qaban jechuudha guyyaa kamisaa galgala. Kamisa galgala bulee, jumaa oolee bulee, sabtii oolee, amma sa'aatiin tun yookiin xiqqaatti sa'aatii 9 fi waa jechuudha waan viidiyoo waraabuu jiru. Halkan sadaffaan buluu deema. Inshaallah rabbiin sadaffaa kanatti irraa xumuru. San jechuu barbaada, guyyaa lamaan kana hedduu hedduu wallaahi isin qabuu ture wantoota daawwattoota. Akkuma argitan jechuudha, bakki tuni beeka gartee asiini ulaan tun asuma asnaa bira maamaa jechuudha mana fincaaniitti. Tun ammoo ulaa alaati. Alaan cufanii jechuudha. Mana hanqaa kana keessatti yoo gartee bakki kan wanni irra ciisan kan jirre akkanatti jechuudha. Guyyaa 2 guutuu kun iji tiyya akka isin argitan kana jirtu jechuudha. Takka ishiliim jenne guyyaa 2. San jechuu barbaada, isin tu'aa godha inshaallah. Rabbi nagaan naa baasu. Egaa waa xiqqoo wata qaaxaroo eeguutiin jira. San booda waan asirraa bee inshaallah hundaa'u viidiyoodhaan viidiyoo itti aantu irratti egaa maal akka walitti deebinu kan waliin arginu ta'a. Nagaan naaf turan isin jaalatu daawwattoota.